إلى ربي إنه هو الغفور هو العزيز الحكيم. Ayya. Mee maaltu jira? Ayya. Saddaqahu alayhi salaamu fi jamii'i maqaalaatihi wa binubuwwatihi hiina addaa. Hiina da'aaha, idda'aaha jechuudha. Hiina idda'aaha haala annahu jechuudha saddaquu fiimaa da'a ilayhi min at-tawhiidi wa lam yakun kadhalika qablu jechuudha miti dhugaadha. Fa innahu alayhi salaamu kaana jechuudha mutanazzihan anil kufri. Abu argate egaa maaloo naannessa jeetiin akkatti ilaalu jira hin dhawa jee nan dhooytu jee sirraa eegga akkasani dubbiin yaa'iha. فآمن له لوط. فآمن له لوط. فآمن ni amane duuba. له. Isatti ni amane duuba. لوط. Luuxin duuba jechuun Nabi Ibraahimitti amane, Nabi Ibraahimitti amane, Nabi Ibraahimitti amane yaa'ii. Kana maaliif kaasamee ilaali? Nabi Luuxiin kun haa Nabi Ibraahimitti amanee jechuun haayya duraan kaafira ta'eeti amane jechuudha miti jechuudha, bara tanarraa dhiibe bara. Duraan kaafira ta'e amane jechuudha miti. Amma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ambiyoota dabretti illee ni amana, kanatti illee ni amana, amantu birasuulillah yoo jee ammuma amane gaafa Ibn Sayyaadin ji'u sanis gaafa Qur'aana keessatti ji'an kanas yaa ayyuhal laziina aamanuu aaminuu sinuman ji'u Rabbiinis eeguma amananii ammas inuma amananiisa akkasi malee kufrummarraa dhufe jechuudha miti. Gaar fi jamii maqaalaatihi wa binubuwwatihi حين ادعاها لا أنه صدقه فيما دعا إليه من التوحيد ولم يكن كذلك قبله، فإنه عليه الصلاة والسلام كان متنزها على الكفر، متنزها عن الكفر ها. وقال. Itti amane jaa, walumatti amante guutuuni duuba yaa'ee akkasanitti duuba jee yaa'ee haa. وقال. Gaariidha. Waqaala ni jedhe yaa'ee. إني مهاجر. Hayyee, akkasani duuba dubbiin kakkanaati duuba. Waqaala awwal muhaajirin jedhanii takka dhageesseeti. Ayya. Innahu awwal man haajara ba'da Ibraahima wa Luuxin jedhan Usmaan ibn Affaanis gaafa Habashatti jeesan. Ayya, hijiraan asirraa eegalamte jedhan. Deebiteeti ummata Nabi Muhammad kana keessatti as dhufte jedhan himmas. Booda Nabi Muhammaduu dubbiin hayyamni godhameef abbaa Bakrii wajjin qaceelee umire. Gaari, waqaala ni jedhe Nabi Ibraahimiin yaa'ee. إني مهاجر. Ani duuba godaanaadha duuba. Ani duuba jechuudha jeeyyaa godaanaadha jeeyyaa'ee. إلى ربي. Hayyee. Ilaa Rabbii, gara Rabbii kiyyatti ani godaanaadha duuba, gara Rabbii kiyya ani godaanaadha yaa'i. Eessa Rabbitti dhaquu deema? Yaabati jaabati. Haayya, Rabbi bira dhaquu deema dhiiroo. Gaari, biyyi irraa godaanuu eegale kuni Kuusaa jedhamti, qariyaa sawaada kuufarraa taate jechuun sawaada beeytaadha. Bakka raaree facaafatan tana ba. Haayya, kawan facaasan kanaan ilaa Harraana summa ila Shaami. Wama'u ibnu akhiih Luuxun, ilma obboleettii obboleessa isaa jedhama jedhanii bar adeera jedhanii Nabi Luuxiin kun isaan jechuudha. Ilma obboleessaa isaati. Haayya, kana malee eenyu wajji jira? Saara wajji jirti. Saarani intalma adeerati jedhani Rabbumaa beeka. Aaya. Ilaa Rabbii jechuun gara dachii Rabbi in ardii waasi'atun jedhami bakka biratti. Gara dachii Rabbii kootii yaa'ee ani godaanaadha yaa'ee. Innahu Rabbiin koo duuba. Damiira fasliitii sumaatu duuba. Hedduu injifataadha duuba. Alhakiimu isumaatu ogeessa yaa'ee. Hayyuudha hojii hojiin isaa cuftinuu. Mubtadaa hikmarratti deemti malee taphni wa keessa jira. Ma kunna laa'ibiina jedha. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ii akkasani. Haya. ووهبنا له Jara sadiitu wal qabatee duula hijiraadhaa itti fufe addunyaa tanarratti. Achii boodan jechuudha Usmaanii fi kanatti as dhufte dubbiin jidduu tanatti waa homaan jirani. As jirti dubbiin hijiraa duraati yaa'ii. Wahabnaa lahu. Wawahabnaa nuti ni kennine duuba nabi Ibraahim ni kennine nabi Ibraahimiif ni kennine duuba haayye Isaaqi kennine duuba yaa'ii Yaaqoob illee kennine Yaaqoob illee kennine yaa'ii Yaaqoob kun kadhaan argame moo kadhaa malee argame? Kadhaa malee argame jee irra buusaadha. Isaaqoo kadhaani akkasii dubbiin kakkanaati kun eegamii jenne baadal hijiraa jenna. Eega hijiraa saniiti duuba inuma nu turanii umire. Eega saniiti dubbiin kakkanaati yaayi. Eega gabritti ammas fitnaa adda addaa qunnamanii haajaraa sanillee kenneefi mootichi sun gaa. Hordonsan baanna. Achi boodan jechuudha gaa haajaraan ilmaa dabteetu argatte. Achi boodan fuudhee gara gartanii amma ta Makkaa kana as fidee woy. Haaya asirratti kadhate bar. Haaya wanaa kana jee habli haayyo rabbi gaa rabbi rabbi rabbi. Akkatiin kophaa jira jechuudha maatiidhaan fedha yaa kaaliqa kiyya yaa'ee. Maatii babbareedduu yaa'ee ta amantaa qabdu yaa'ee. Nabiyyootumatti gagguure boo. Ka booda nabiyyii ta'a. Waayee wajaalnaa ni goone duuba. Min dhurriyyatihi. Ilmaan isaa keessatti ni goone yaa'ee. Annubuwwata. Hayyee nubuwwummaa fi duuba. Walkitaaba. Walkitaaba mallee jechuun jinsii kitaabati goone. Nubuwwummaan tun waan nabiyyichi qabu. Liqoombarummaa, dhiirummaa ka jedhan takka hin garre ati jinsii kanaatimi. Hayyee ilmaan isaa keessatti nubuwwummaadha kennineefi ammallee wal kitaaba jinsii kitaaba kennineefi dabaree dabareen yaa'ee. Wa'aataynaahu. Wa'aataynaahu jechuun nuti duuba isaaf kennine duuba. Ajrahu. Galataa isaa isaa kennine. Galata nu biraa qaba. Galataa isaati isaa kennine yaa'ii. Galanni isaa fi duniyaa. Addunyaa keessatti galata isaati isaa kennine yaa'ii. Akkasani kan duraa nubuwwummaa fi kitaaba jenneeti ammas deebi'e. Aayya fidhii biraa fidee waa ta'e nama ajrahu ammas. Galata isaati isaa kennine addunyaa keessatti galata isaa isaa kennine yaa'ii. Dhiiroo galanni isaa maaluma. Wassanaa'u lasanu fi kulli ladyaani yaa'ii. Kama sallayta ala Ibraahiima. Wabaarik ala Ibraahiima kama baarakta ala Ibraahiima. Hogguu garii aali Ibraahiimallee jira hogguu garii olittillee qabaman yaa'ii. Dubbiin takkanaati yaa'ii. Gaariidha. Gaariidha. Walada waladalleen gammachiise. Nubuwwummaa fi kitaabni isaan keessa. Nabiyyii tokkollee hin ergine eega nabi Ibraahimiitii sulbii isaa malee jaayya. Aliin jinsiyyaa goone kutumma cufaa akka shammalu goone. Haayya Tawraatii fi Injiilii fi Zabuurii fi Furqaan kun cufti kan kenname ilmaan isaatii bare ormi kun cufti. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee akkasii. Wa'innahu. Akkasii dubbiin dubbii bareeda yaa'ee. Aayyee wa'innahu inni duuba. Akhiraa keessatti illee yaa'ee. Lamina saalihiina jechuudha jeeyyaay. Warreen gaggaarirraayi. Warreen gaggaarirraayi. Warreen gaggaarirraayi yaa'ee. Man qaama bi huquuqilla huquuqil ibaadi ka jennu sani warreen gaggaarirraayi aayyee akkasani duuba jeeyyaayee gaari warreen gaggaarirraayi jechu. Haaya ambiyoota irraayi mursaltoota irraayi goona. Man qaama bi huquuqillaahi wa huquuqil ibaadii goona. Akkasii warreen gaggaarii irraayi. ولوطا. Kamaala salaa keessatti warreen sadarkaa olaanaa. Bal'inaan suuraa Baqaraa keessatti illee waan haasofne qabna. Wa fil aakhirati lamina saalihiin kama juusani haa. ولوطا. Waluuxan jechuun arsalnaa luuxan jenna dhiiroo waskuruudha jenna yaayi. Haay arsalnaa takkaatu bakka nuuhi sanitti jira. Isuma sanillee yoo goone nima dandeenya. Akkuma aadaa teenya waskurillee yoo goone hoo silaan hogguu iziin jirti hogguun sun hedduutti hin baana. Waluuxa waskuruudhan wasqulluuxa luuxi dubbadhu takkaa waarsalnaa luuxani. Haayye nabi luuxni ergine yaayee. إذ قال. Hogguu jeesaniin keessatti ergine duuba. لقومه. Orma isaatiin hogguu jeesaniin keessatti ergine kaduubaa qaddarre sanitti geessine jechuudha. Hayyee maanaa wali geessuu hajaan kana rarraasuu kana akkana goona yaayee. Haya. إنكم. Innakum isin yaayee. لتأتون. Lataatuuna alfaahishata. لتأتون الفاحشة. Isin duuba jechuudha jeeyaayee. Gaariidha. Waayyee isin liwaatiidhaan gartee dalaydani isin faahishaadha dalaydan boqqattuu jechuuni. Khaslaa duuba jechuun boqqina keessatti honga geesse jechuuni. Isin duuba liwaatiidha dalaydan duuba. ما سبقكم. A'innakum kan ji'u jira jedhani. A'innakum kan ji'u kun Abu Amrii fi Hamzaa fi Kisaa fi Abu Bakri nama afuri. A'innakum jechuu asitti. Qateenya tun hoo istifaama qabdi amma tun. Innakum isin takka waa innakum sa isin liwaaxiidha dalaydanii duuba maa sabaqakum. ما سبقكم. Ka isin duran dabrin. بها. Fi'ilii liwaaxii saniitin duuba liwaaxii san hojjetuudhan duuba. من أحد. Tokkolleen ka isin duran dabrin addunyaa istigraaqa. من العالم. Alamtootarraa jechuudha halqii cufarraa duuba halqii cufarraa halqii cufarraa halqii cufarraa halqii cufarraa alama sadeen irraa halqii cufarraa isin duran dabrin jechuudha namaa fi jinnirraa iswanni akkana hojjaten jirtu duuba isumaa nama hudduun dhaabuuf iddan dhiira yaa'ee numa taatii tanaa eessumaa kaaftan isin haa. أئنكم. Ajaa'iba rabbiin qabaate. Haa ikhtilaafa jinaasatii wajji homaan jiranii ture. Taarika akkatti himaya bakka liwaatiin irraa jammaramte a'innakum. أئنكم. A'innakum samee isin duuba. لتأتون الرجال. Wataatuuna rijaala dhiirranitti dhuftanii duuba. وتقطعون السبيل. Karaadha murtanii karaadha murtanii karaadha murtanii karaadha murtanii yaayi. Dhiirrani dhufu liwaatiitti dalaguudha karaadha murtanii karaadha murtanii yaayi. Namummaan imala deemu hin jiru jedhanii barda akka kureelaa gaafa wanneen argame san garte gudiin rabbiin numa dhufte. Karaadha murtanii duuba isin yaa'ee. Namni karumaa deemsa dhaabe jedhanii bara. Haayya hudduun wanni takka sa'aa 2 na godhan kan jiru jirtu namni sodaate. Sa ijaa'iba rabbiin soo inni tokko sa'aa. Haayya itti heddummaatan fakkaatte. Udaan keessaa guuranii fixaniiti booda wannummaan biraatu wanni ta'e. Kanaafuu gama biraatiin karaa muruun kun shiftummas ni jedha. Waa saamuu fi waa ajjeesullee yaa'i. Tareefuu jennellee yadkhulu fi zaalika dukhula awwaliyyan keessa seena. Dubbiin kana yaa'i takkaa duuba cirrachaan nama darbatan duuba ni dhimbiisiisani warri jedhu jira yaa'i. Haseenu wannummaan cuftinu. Haaya karaa kana keessatti dhuufuu haaya taasii bakka fagootti dhaqqabamtu dhuuba jedhani akkamti dhuufatee. Aayyee akkasii duuba jennaani oduma kaanii fi kun kaan argu duuba haayyee dubbiin akkasiitti dalagama. Adarittis numa taphatanii haayyee dhokootaa isin gawanni hin taatu. Takka akka dhalatti harka kana hinnaa dibataniitis yaa'annuma jaa dhiiruma ta'aa wajjin. Takka gartee horumaa lukkuu waan walitti fidanii wal aasisasanuma jedha. Haaya hoolaa kaanii fi kaan fidanii aasisanuma jedha. Nardii fi naddashiirii fi shaxranjii kan jedhan kana saddeeqaa kan jedhan kana. Haa warra maalitu moo'ee dhiyoon tana jedhanii baranaa haasan tokko. Takka takka san dalagan jedhan. Haayyee wantoota shari'aan dhoorgerraa fagaadhan gartee dalagan yaayi. Munkara cufaafu nama seena homaa rakkoon hin jiru yaayi. Karaan duuba kanatti murameen jechuudha. Numa jenna yaayi. وتأتون وتأتون sa isin ni dalaydanii duuba. في ناديكم. في ناديكم jechuudha jeyyaayi. Majlisa haasawa keessanii keessatti, majlisa yaa'ii keessanii keessatti, majlisa yaa'ii keessanii keessatti sanii dalaydanii yaa'ii. أو منكرا. Munkara dalaydanii haaliidhaan fide duuba. Kana cufa akeekkadhu gaa. Munkara kanaa hedduu jala buunee bar inni akkatti heddummaate kunoo isa kana. Aayya suni keessa seenteetuma kabiraati keessa. Majlisa yaa'ii keessanii keessatti isaanii agartee ni dalaydanii munkara dalaydanii munkara dalaydanii naadis ni jedhama, nadas ni jedhama, muntadas ni jedhama duuba yaa'ii. Dubbii sanadu zabaaniyaa jee falyadu naadiyahu jeen isa kana jeen jetti isa. Haaya walii yaammanna jeeni ban nuti ni yaammanna jeeni sababa dura dhaabbatu danda'a beekan jedhani haa. فما كان جواب قومه. فما كان جواب قومه yaa'i deebisaa orma isaa waan taane duuba. إلا أن قالوا. Jechuu malee waan taane yaa'i. ائتنا. Nutti kootu jechuu malee waan taane yaa'i. بعذاب. Ayyee nutti kootu jechuu malee waan taane yaa'i. Ayyee kijibsiisuma kana nutti kootu jechuu malee waan taane bi'azaabillaahi qixaaxa Allaatiin nutti koottu. إن كنت. Ati yoo ni bitaate duuba. من الصادقين. من الصادقين warreen dhugaa dubbate irraa yoo taate, warreen dhugaa dubbate, warreen dhugaa dubbatu irraa yoo ni bitaate nu koottuu, dirreen tana homaa wanni takka hin jirtu yaa'ee. Ammaan dura maal dabarsine? فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم jennee dabarsine. Kun suuratu Namli 56tti kan argamu. Suuraa Araafoo وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا من قريتكم yaa'ee. Dubbiin akka kana jeemee kamma goona jee yaa'ee. Gaarii أرده jechuudha قوله تعالى في سورة الأعراف وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا من قريتكم. قوله تعالى في سورة النمل فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط jechuudha من قريتكم. Gaarii الجمع بينها فقد صدر jechu منهم بعد هذه المرة دوبا أكتي أرجم فلا منافاة jechuudha بين الحصر دوبا بين الحصر هنا والحصر هناك. حصر lamaan waliif waagaa kennitii bar. Mafhuuma walit deemtee mire isa tokko hasareeti mafhuuman isa kaan dhawa. Kunis kaan dhawa walit deemanii homaa rakkoon hin jiru cufumaahu ja'aniiti jiran. Akkasani dubbiin. قال. قال ni jedhe yaa'ee. رب انصرني. رب انصرني yaa rabbii kiyya naa tumsi duuba. على. Naa tumsi jechuun haluunaa bahi biluunaa bahi jechuudha. على القوم المفسدين. Orma duuba jechuudha badii dalagurratti duuba. Orma duuba badii dalagurratti badii dalagan irratti yaa'i. Hin qayyadamu yeroon inuma seenteetuma baata yaa'i. Haya. ولما جاءت. جاءت. Oggoma dhuftee. رسلنا. Ergooleen teenyaa. إبراهيم. Qariyaa Luut kana. Eeguma gammachiisanii dubbiin dhumte boodani egaa mandura bakka bareechee hasaame irra muraa barama. Akkasumatti qariyaa Saduum kan jedhamtu ka ilmi abbeeraa keetii keessatti nabiyyii ta'e rasuula ta'e sun rakkoo uumanii namni halkanii guyyaa hudduu dhaabeti namni akka malee godhamaa jira waan ta'eef kanaafuu kufrummaan haafu kijibsiisuun haafu wama biraatu wajjin jira wajjin yoo jiraate malee rabbi nama nalaaku jedhe takka dhageesse. Haaya orummaa kana wajji wali biraa haa jiraattu jedheera. Haaya tanaa jiraa mire inna ahalahaa Inna ahalahaa inna ahalahaa warri isiidha duuba. Kaanuu Wanni halaaknuuf jechuu isaatti fi quwwati ta'liilii goota warri isiidha kaanuu ni ta'ani zaalimiin. Zaalimiin. Lubbuu isaanii miidhoodha ta'anii kafirtoota ta'anii sababiin tana kan itti halaaknu yaa'ee. Qaala. Akkasii waa hedduudha haasawee gaa'ii suura Yunus irra eegalle. Akkasii waa hedduudha haasawee duuba Nabi Ibraahimii qaala ni jedhe duuba Nabi Ibraahimii yaa. Inna fiihaa. Bar qariyaa san keessatti ni jira duuba. Luuxan. Nabi Luuxu jira gurbaa tokko kan biraani ta'uuf duuba. Isaatu bulchiinsa biyya saniiti yaa'ii amantaan biyya bulchaa jirani gaa'e. Akkasani kana keessa jira duuba dubbiin isin jettan kana haaya isaa jiraa isa malee jaartilleen ammoo hojii halaakamuu deemtii mire dubra isaa malee hoyamaa jirani gandi numa didee ubar gandi sun. Nabiyyi tokkon arge ka namni tokkollee wajjiin hin jirre jeesa isa kana jedhani akkasani duuba jechu maatii malee maatummarrallee dubarran kanaa jira akkasani inna fiihaa luuxan luuxitu isii keessatti jiraadha. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan yaa'ii. Nahnu. Nahnu nuti duuba. A'lamu. Hayyee. Ni beeyna ati nutti hin himtuu ni beeyna duuba. Biman fiihaa. Ni beeyna irra beeyna irra beeyna takka unuma beeyna nuti immoo. Biman fiihaa. Nama qariyaa san keessatti jiru numa beeyna duuba. Ati nutti hin himtu jechuudha. Ati nutti hin himtu dubbiin kana yaa'i. Waan keessa jiru beeyna akhyaaraa namaatu jira. Akkuma ati tuyxe kanatti yaa'i. Nabi Luuxi fi dubarran isaa jira yaa'i. Jaartii immoo dhiisuu hin deemnu yaa'i. Ashraaronni jira duuba. Ni beeyna ni beeyna ni beeyna yaa'i. Sirra beeyna jechuudha. Waa'ee nutti himtaa duuba yaa'i. Waan hariim jee wanni kana tuqeef. Haaya hedduu aadaadha. Hedduu laalataa bar waan wanni kana. Akkasii duuba ammaan tan akkasitti obsaa namaati. Bakka tanaaf jechuudha tuttuqe oduma isaan beekanuu yaa'ee. Lanunajjiyannahu. Nuti duuba nagaa isani goona duuba. Wa ahlahu. Nuti duuba jechuudha isa nagaa ni goona. Wallaahi billaahi nuti nagaa isa ni goona yaa'i. Isaa fi waala warra isallee duuba. Illa Warra isaa warra isallee isaa fi warra isallee yaa'i. Azaabarraa nagaa goona yaa'i. Lanunajjiyannahu jette garaatiin gari tuun ammoo lanunjiyannahu jetti jedhani lanunjiyannahu. Ayyee isaa fi warra isallee nuti nagaa ni goona yaa'i. Illa imra'atahu. Shamarran isaatis duuba nagaa goona. Homaa rakkoon jiru nurraa saban gartee nurraa gartee qalbiin cabsiyya. Gammachuun gammachuma mee kanumatti ilaali duuba. Gammaduu qabda duuba jechuun alhamdulillah rabbil alamin jenne isaan mandura. Akkasii halaaka kanarratti gammaddee rabbii keetu shakkaruu qabda rabbiin keeti shakkaraati jira yaa'ee. Lamraatoo jaartii isaa malee. Kaanat. Jaartiin isaa sun ni taate duuba. Min alghaabiriin. Min alghaabiriina warreen hafirraa taate azaaba keessatti warreen hafirraa taate warreen hafurraa taate yaa'ee. Haaya. Akkasidha. Walamma. Haaya gaabira kanaatu ogguu garii hadiisa keessatti maanaa hafinsallee ni jira. Maanaa dabriinsaa ni jira. Lafziin kun mushtaraqi maqaaman addaan beeyna. Kasi dubbiini. Walammaa an jaa'at. Kunoo deemanii dhufan nagaa gabaabseetuma bira dabre gaayi. Inumaa diggiseeti waan ajaa'ibaa falammaa ra'a eeddee hum jedhanii dubbii haalaan haasofnee mire. Fasakkatu wajaa jee. Inumaa gartanii saarran inumaa wanni fuuluma keessa of kabalte. Ani badee jette. Ila ni banne jette. Dulloota kana dhalaa jette. Ataajabiina min amrillaahi jaliiliya. Samaaluma taate ganda kami'ate duuba. Gandi duuba Nabi Ibraahim kuni ganda guddaa jennee qabne seenan isaa faca'uu ta'a. Dubbiin mee kanaa miti hin ajaa'ibin jaaniyyaa walammaan jaat rusul amma dhufte kaas. Haa deemte deemte dhufte. Walammaan jaat hogguma dhufte aniin zaayiduma tokkiduma maana kennite malee hoggumaa dhufte rusulunaa. Ergooleen keenya hogguma dhufte Luutitti hogguma dhufte Nabi Ibraahim biraa gad lakkiftee duuba yaa'i. Si'a duuba jechuudha ni yaaddawe yaa'i. Haaya. Isaaniif jecha yaaddawe jechuu duuba. Isaaniif jecha yaaddawe, isaaniif jecha yaaddawe yaa'i. Isaaniif jecha yaaddawe, isaaniif jecha yaaddawe. Sababaa isaatiin isaaniitiif jecha yaaddawe, ni yaachifame, ni yaaddawe, sababaa isaaniif jecha yaa'e. Haaya. Wadaaqa bihim. Haaya. Bal laali darasaan jedhan maleekonni kun laa ni babbareeddi jedhan. Ni babbareeddi. Jarri isaanii ka duraanuu waan akkasii dhaannes ar'a nama akkanaatu as seene jechuu beekanii ballaa qaamni isaanii kun laa haya waan isaan fakkaatan jedhan. Fuulli isaanii waan fakkaatu maleekkota. Bara hamtuu itti narraa dalagan je'eeti bakka seenu dhabe. Yaa booduu eessumaa yaa tayyaayi qaraatiif yaa tammoo eessumaa yaa tan darasaan akkanaati hin jirtu gama seena beebraantu jira asii duubaanumaatu jira yeroo tanaa keessatti jechuun daa'ummaan teenya tunaa biyya wal geessu jira waa homaan jira namnilleen hogguusan gamasuma jira gaayi Akkasii duba jechuudha. Eessumaa yaatan duuba. Eessumaa yaatan jabduun na qabatte yaa'ee. Wadaaqa. Wadaaqa ni rakkate yaa'ee. Aayee sababaa isaaniitiin ni rakkate. Bakkumaa if kaa'uu dhabe yaa'ee. Zar'an. Dhundhuma goota moo maaluma yaa'i? Way dhundhuma bichaati zar'iin kun. Takkaa dhageessee ati. Buluuqmallee baqaraa ta'e. Ati warruma dhundhuma bichaa beeku. Akkas fakkaata abbaa keetii fi haati teetu walitti tokkuma arate. Zar'an jechuun gama qomaati duuba gama qomaati gama qomaati yaa'i. Takkaa'uu gama dandeettiti gama dandeettiti takkaa'uu gama qomaati yaa'i bakkumaa if kaa'uu dhabe duuba yaa'i. Suuratu Luut keessa bal'inaan dabarsine gaa. Haaya garte gaa bar rifannoota laala. Salaam alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ah! Aboo maal? Bar wallaahi waatti raawwate bar. Keessummaa tana irratti dhaabanii hudduu jala bu'an jee. Akka mooyyeetti dhaabanii. Saboo ijaabi rabbiin na qaba. Bar waa dugdaa cite aboo anuun hin citaa bar dugdaa. Haaya bakka akkasii dhaqneeti akkana nu godhan namni namaan jaamisa. Bar maqummaa nu si bada. Haaya. Waqaalu itti argan duuba yaay hubatan rakkoo isa qabatte yaa yaada kana gaayi waqaaluu ni jedhan duuba hin sodaatin hin sodaatin yaayi hin yaaddawini hin yaaddawini kormicha keenya yaayi Hay. Haya. Innaa munajjuuka. Bar wanni si yaachisu hin jirtu takkaa dhageesse wanti sodaattus hin jirtu. Nurrattis wanni sodaattu hin jirru. Hudduu teenya moo? Oo. Beekatii bar namatti nu fakkeessanii hudduun jirti malee huddummaan hin jirtu takka dhageessee miti. Hii. Maali duuba isin? Ati maleeka. Akkaana nagumaan nu bira dhufte. Innaa munajjuuka itti himan waan dhufaniif. Innaa munajjuuka. Nuti duuba jechuudha nagaa si goona. Wa ahlaka. Si fi warra keetillee nagaa goona duuba. Illa imra'ataka. Jaartii tee malee jaartii tee malee. Wayii quba qabda jaartii tee yaa'ee. Kaanat. Kaanat isiin sun ni taate duuba. Minal gaabiriina jechuudha warreen duuba azaaba keessatti hafirraa taate hafirraa taate. Sanirraa taate, sanirraa taate, duuba sanirraa taate jechuun muhaqqaqii taanan jedhanii sanirraa taate duuba yaa'ee. Haya. Bareeda. Innaa. Akkasi akka munaafiqaa taateti inni keessan beeku jedhani. Jaartin gara fira isii gorte. As keessaa ganduma soddaa qaba malee inni waa wanniidha soddaan guutumatti itti garagalee mire. Ilmuma irraa dhale tana bichaa kara isaa godhe ilmoon gaa qaayidaa namarraan haftu keessattuu dhalaan faan gaa. Maal maalayyaa waan ajaa'ibaati bar. Gaafa kan Nabi Muhammad irratti haa cumaa fi haaya duuba gaariidha dhiiga fi haaya waan adda addaa jechuudha dildhuu fi kan irra guuran san namni irraa facaasee lole eenyu? Faatimaa bar. Haaya jarri waan ta'uu wallaale jedhanii bar arrabsite. Ajaa'iba! Maal isin jalaa balleesse? Jara koflu jiru koflachuma keessa dhabamsiifte jira. Gowwa. Tanaatu amma mee wanni dha dalagaatu. Inni illeen hogguu salaatarraa ba'u yaa'i. Harkumaa ol qabee harka ol qabee yaa'i. Biyya san keessatti kaafirri yoo kadhate du'aa inni qeebalamtee ni jarri achumaani huznii itti buute jedhani. Kadhate Allahumma aleeka jeetu itti seeneera. Dubbiin kana keessa quban qabu kuni akkuma Nabi Nuuhiti ilma isaa san. Akkuma masala godhe haalinni kaa'u sani. Innaa. Haaya. Munajjuuka kana munjuuka ka jettu jira jedhani. Akkasani duuba jeeyya innaa nuti duuba yaa'ee. Innaa nuti munziluuna ni buufna duuba. Alaa hazyaani qarriyati. أهل هذه القرية Warra mandara tanarratti ni buufna duuba. رجزا. Qaryaa jechuun mandara mannee walitti gartanii dhiyaatte wali qabamte kanaatu qaryaa jedhama yaa'ee. Rijzan. رجزا. Rijzan azaaba buufna duuba. من السماء. Samirraa azaaba buufna, samirraa azaaba buufna yaa'ee. فأنزلنا على الذين بدلوا mee afichu bakka biraatiin jira samaan warra 12 mee gadii suuraa Baqaraa keessan jira ba فأنزلنا على الذين saboo maal godhadha بدلوا jeesa فبدل الذين كفروا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. كما أكنوا في دوبا جاسد هاي سنسي رجزا عذاب دوبا من السماء سمرات ياي رجزين كون دوبا ياي عذاب قدات جرم دوبا سمرا خنتي خنجيا سمي خنرا خنتي حجارة من السماء مر هاي أما سو dachii kuteetin haay dachii isaanin gara galchee inumaa فجعلنا عاليها سافلها jee waa hedduu itti dalage duuba yaa'ee maaliif jecha sababiin بما كانوا يفسقون. Amman dhufe hunuu tana بما كانوا sabaa ta'uu isaaniitiif jecha duuba. يفسقون. Qaanii Allah irraa shari'aa irraa qabaani sababaa ta'uu isaaniitiif jecha yaa'ee. ولقد تركنا. Haaya isa فسقهم je'eeti akka waan kaanuun tun hin jirree tokko godha akkama gumassanu maal ta'e jabaadhu jeen haa ولقد تركنا ولقد تركنا. ولقد تركنا. ولقد تركنا nuti dhugumatti ni lakkifne duuba. منها. Hayyee mandaratti sanirraa ni hambifne yaa'ee. آية. بينة. آية بينة. Mallattoo jechuudha jeeyyaa'e بينة mul'attuu taate ta ifa galtuu taate jechuun mandaratti sanirraa hambifne yaa'e منها قائم وحصيد jaa bakka biratti akkasin lakkifne jechuudha yaa'e bakki tuni jechuudha kharaaba taate biyyoo kharaaba akka jedhan takka biyya gadiisan akkasii kharaaba taate akka beeksiftu yaa'e garii manaan irra dhaabbata duuba garii duuba keessatti willeeggate kufe duuba gariinuma jijjige duuba. Dubbiin takkanaati jechuudha. Bakka suni akka barbadaatti azaaba Khaaliqaatiin mallattoon jira. Liqawmin ya'qiluuna. Akka sani bishaan naannoo san jirulleetu rakkoon itti uumame jedhanii mire. Akka sani dubbiin kakkanaati yaa'i. Kanaafi hijirii samuu santu kana fakkaata. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Ha. Liqawmin ya'qiluuna. Orma duuba waa aqqaluufi yaa'i. Aatan bayyinaa ta'uun orma duuba waa aqqaluufi warreen aqlii qabu duuba warreen ormaa beekuufi orma beekuufi kagaltuufi warra hin galleef hin baannu nuti yaa'i. Wa ilaa Madyana. Wa arsalnaa ilaa Madyana yaa'i. Gara warra Madyanitti ni ergine duuba. Akhaahum. Obboleessa isaanitti ergine. Obboleessa isaanitti ergine. Diinii miti nasaba jennee jirra. Takkaa waayidii isaanirraa ta'e jenneeti jirra. Akkasitti ergine Shu'ayban. Shu'ayban. Shu'aybi ergine yaa'ee. Faqaala. تقدم ذكره وذكر نسبه وذكر قومه في سورة الأعراف وسورة هود كيست أخي كدوغا أما دبي lallaafisaa deemani haa hin beekan gaa naman galanii fu'ee beekaa jirra keenya kan yaaqiluuna jedhaniira. Faqaala ni jee duuba yaa qawmi Yaa qawmi. Yaa qawmi jennaan yaa orma koo duuba Ucbudu Allaha. Akkasiiruun jira duuba yaa'ee. Haaya iraabotii sadarkaa ol'aanaa irratti deemu iraaba munaadaa jedhani. Haaya gara 11 deema. Akki jedhamu kun yaa'i inni duuba kanaan seene duuba yaa'i. Kun gurguddaa jedhameeti ilaalama inni sun kun yaa qoommii yaa orma koo duuba yaa'i ubudullaa. Ucbudu Allaha. Allah tokkichoomsaa tokkichoomsu malee gabbarri maal gabbara jedhamaa miti duuba. Warjul Tokkichoomsa gabbara Allah yaa'i warjul yoomal aakhiraa. Warjul yawmal aakhira. Warjuu duuba sodaadhaa duuba. Al-yoomal aakhira guyyaa irraa booda jechuudha sodaadhaa yaa'i. Rajaa kanaan lama qaba jenneeti jirra. Kajeelaa guyyaa irraa boodaa kajeelaa guyyaa irraa boodaa kan gartee sodaadhaa. Jarraaqqadhaa waan azaaba isinirraa deebisuchitti waan ittiin milkooftan jaranaa jabaadhaa yaa'ee. Walaa ta'thaw badiin dalaginaa dachee keessatti duuba yaa'ee. Mufsidiina jechuun haalatu muwakkidaa jedhan sani kan badii dalagdan haala taataniin hin balleessinaa dachee keessatti yaa'ee. Fakaddabuuhu. Aaya aswii fi asiin jaa yaa fi ashaddul fasaadi jaa jirani. Haaya duuba maaltu jira? Fakaddabuuhu. Fakazzabuu isa ni kijibsiisan duuba. Fa'akhadhatuhum. Fa'akhadhatuhum rajfatu. Fa'akhadhatuhum rajfatu. Fa'akhadhatuhum duuba isaan ni qabde duuba. Arrajfatu sossoo'insi isaani qabde duuba sossoo'insi isaani qabde sossoo'insi dachii yaa'ii. Isaan nama Rabbii kana sossoosanii biyyattii tanarraa kaasuudhaaf yaalii godhanii mire amanta sossoosanii miti akka gaa qixa sirriitti tasgabbooytee teessoo godhe jarri kun. Isaanumatti seena duuba akkana malee waytaati yaa'ii. Fa'asbaxuu. Suuratul Huud keessatti illee bal'inaan dabarseeni. Aayyee. Wa akhadha alladhiina zalamuu sayhatu illee jenne jette. Akkasii waa hedduudhaan darbataman yaa'i. Fa'asbahuu. Fa'asbaxuu. Fa'asbahuu duuba ni ta'an duuba. Fi daarihim. Biyya isaanii keessatti manneen isa mana isaanii keessatti ni ta'an duuba. Jaasimiina. Jaasimiina jechuun qoqophunuudha ta'an yaa'i. Asbaa naaqisaa goote. Qoqophunuudha ta'anii biyya isaanii keessatti mana isaanii keessatti qoqophunuudha ta'an duuba akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Wa'aadan. Haaya halaakamaniiti jilbarratti jilbiinfachiifaman jedhanii isa xuxxuullessan ija ilmoo rabbiiti dhumanii. Haaya. Wa'aadan. Wa'aadan jechuun wa ahlaknaa aadan goota. Orma aadillee ni halaakne duuba. Orma Caadillee ni halaakne duuba yaa'ee. وثمود. Walaqad fatanna alladhiina min qablihim ka jedhu sanitti achi deebi'a. Wafatanna aada wa samuudani numa halaakne seenna. Haaya waskur aadan idh arsalnaa ilayhim huuda wa saalihan warri juus jira. Wa aadan jechuu orma Caadillee ni halaakne yaa'e qabiila Aad jedhamtu tun Arabarraa jenna. Wa samuuda ta samuud jedhamtullee duuba. Waqad tabayyana lakum. وقد تبين لكم. Hayyee tabayyana tafa'ala bidiyaayi. Hayyee dhugumatti ifa isinii gale duuba. من مساكنهم. Min masaakinihim manneen isaan irraa dhugumatti ifa isinii gale duuba yaa'ee eenyu baana dhiiroo qixaam ma'ashara kuffaarii baanna. Isin duuba jechuudha isinii ifa gale yaa'ee manneen isaan irraa duuba hijritti taate duuba akkasii hijritti taate yaa'ee. Hayi ammallee otuun eessatti taate? Warri Samuudii jirimi? Warri Huudoo? Haqaafi Suuratul Ahqaafummaa sanii yaabamtee ba. Haayee hijrii fi haqaafi ka jennu kana yaa'ee. Haaya. Aayaatun bayyinaatuniitu isini jechu ifa gale jechuudha duuba. Tatta'izuuna bihaa ka isiidhaan gorfattan wa tatafakkaruuna fi isii keessatti ka gadi lallaaltan jechuudha. Haaya fafaa'ilu tabayyanaan mahzuufun jedha. Maalire wanni ifa gale sun aayaatun bayyinaatun tatta'izuuna bihaa wa tatafakkaruuna fiihaa kanaaf faayida taate. Fi'lii laazima kanan baana wazayyana lahum shayxaanu. وزين لهم الشيطان. Hayyee wazayyana duuba ni miidhesse duuba. لهم. Isaan saniif nima miidhesseeti das godhe duuba. الشيطان. Shayxaantichi duuba yaa'ee. أعمالهم. Hojiilee isaanii keessan dalagan so'anii kufrummaa fi maasawwan Allah irraa yaa'ee. Ta'uzzum azzaa jette ni mirkaansite ajaa'iba rabbii yaa'ee. Fuudhi bar amma asii kun mallattoo arginaa bar akkatti hafarsanii bar gagodhadhu jee akkatti hudduu tana bar xiqqumaa fi wanni keessa mul'anne haaya koon harma kana warri wanni dhaa kun faan waan kanaaf akkana karaa jimmaa kana haaya harma kana oduu kan raacitu taatee ni cite sabar sababaa deemti jaa kun akkatti dhufaa harargee kun waan bara harargee gatii kana kun numa boona uba suutuma kana godha laa sabu jaa akkana godhi jaanii qaalachi raasa diroon baane dura bar mirqaanee bar akkatti seeqaan gareen Haaya hogguu waan takka achi darbe wahiin sheexaanaa ni haffazee wayii irraa dhumti. Haaya hogguu hanga hojjate itti hidaa duuba. فصدهم. Ati biyya qofan qabdu waan kaan inni jedhe inni kijibsiiftee bar. Warri amma manzuumaa kunis hoo akkasii bar. Haayyee buteetee butee boo'ee jennaan biyya gadii kanatti yaa'i. Masiida nama tokko dhufe. Masiidni nama toohidaa irratti namni sun nama dhiisuu miti. Haaya nama ol nama qixxeessu duuba. Fasaddahum. Akkasii duuba dhufeeti ibsa farmasii guutumatu ibsa jira san duuba ijaaf rabbiin. Bar bakka biratti caqasaa bar eessaa wanni jasbaan naannoo kanatti wanni taate jee masiida gadis numan bahe jee fincaanitu ol deebi'e siboo masiiduma keenya kana fakkaatti jee bar egaa sa'a 8tti dhufanii seenan jee. Booda gaa boo'insi nu qabe hogguu tana gaa jaartiinis gaduma baatee lakki masiiduma keenya kana masiida keenya akka immoo kanuma immoo nu tuffateetuma irra as teesse. Haaya waa qabatanii namuu yaa isheenis gaa ni du'a jedhanii kuuni jala bahee bire ni ciibsan duuba. Isa san ammoo katti baasu san achuma itti dhufe laa ka sheexaanni zayyanee haaya kaasee mirqaansu san dhufeetuma. Maa boocha? Wanni hin boo'ifu mahabbaan na qabe. Mahabbaa in kuntum tuhibbuuna Allah fattabi'uunii jedhanii mahabbaa akkana takkanaatu mahabbaa. Mahabbaa. Qaalichi dhirrifatu. Mahabbaa miti ka duraan shakkan sun dhufeemi karaan daakee asii bira dhaabbata. Samirraa bu'e moo eessarraa akka ummatti dubbiin tun akkana taate. Kunis shir je'ee seene egaa gandiinis wajjin. Sheekha bira akkatti dhaabbata. Haaya maaliif hin booyere je'een. Shari'aa balleessitee Nabi Muhammadummaa sanuu argee akkamittiin tumee ajjeesuu dhabe jechuu boocha hogguu jiru hodhuma cingaa. Ba dhuga ba. Bar ma abbaa fi dhuga ba. Sanii boo'ee bar. Aya haayi gadi. فصدهم. Fasaddahum isaan ni dhoorge sheyxaantichi kuni duuba. عن السبيل. Haliila qaba sabiiliin kun kaayyee bihaza tazyiin jechuudha isaanitti miidheessuu kanaan duuba isaan ni dhoorge jechuun ani sabiili karaa qaceelaa ta'e irraa isaan dhoorge karaa qaceelaa ta'e irraa isaan dhoorge kan isaan qabatee duuba karaa haqatti isaan dhaqu isaan qabatee duuba jannatatti isaan dhaqu yaa'ee. وكانوا. Gurbichi ni ji'e gartee raayyaan sun. Haaya as dhufee qara'ee jedhe. Yaa waan siin galtu bara. Wakaanuu وكانوا. Wakaanuu duuba ni ta'an duuba. مستبصرين. Mustabsiriina jechuudha jeeyyaay. Kaafirri bal'aa hogguu jedhan. Jaamaa hogguu jedhan ati waan ijuma kanaan akkatti jaamaa seetaa mire. Ijanuman qabu kan biyya teenyaa honu. Bar wanni irraa jaaman kun wahuma sii galuu diddee sitti akkuma taate tanaaf arisiin asii. Wakaanuu ni ta'an duuba mustabsiriina jechuudha. Ija qabaatoodha taayyaayee. Ija qabaatoodha ta'an ija qabaatoodha taayyaayee. Ija qabaatoodha ta'an ija qabaatoodha ta'an ija silaan numa qaban duuba karaa haqa beekutti duuba waan nuti dhabne tana dhabde jee hin jenne gurbaan bara kana jedhe. Bara du'aan kan argatanii waa kanan ta'an kana dhabanii bara. Kana dhabanii kana dhabanii kana dhabanii silaanii ijji zaahiraan numa jirti duuba yaa'ee. وقارون. Waqaaruuna jennaani yaa'ee. Qaaruun illee ni halaakne goona. وفرعون. Waalaknaa qaaruuna qaaruun illee ni halaakne duuba. وفرعون. وفرعون وفرعون فرعون jedhaminni وفرعون jennaani nama duuba jechuu qibxiin goyin akkana jala qabaa isaati fir'auna illee ni halaakne duuba. وهامان. Hamaan illee ni halaakne taglaa ministeerii isaa itti aanaa isaati duuba qaaruuniin goobaan haadha gaariidha yaa'i namummaa mootummaa wajjin achi godhi rabbiin qabeenyetti kenne baxraanee kana gaayya asumaan gaddachumaa fi isuma akkasitti wanne wajji kuchifne jeesa akkasanii sani ni halaakne yaa'ee eegamiga eeguma ergaan itti dhufee mire ergaan itti hin dhufne ergaan eenyu inuu lama ta'e Nabi Muusaa fi Nabi Haaruunuu ta'e yaa'ee isaanii lama ta'e waa. ولقد جاءهم. ولقد جاءهم jeeyyaay wallaahi isaanitti ni dhufe duuba. موسى. Nabi Muusatutti dhufe duuba yaa kakate duuba lamatti tanaafi wallaahi jennuu fi qadii jennuu fi yaa meeqa sadi wallaahi dhugumatti isaanitti ni dhufe wallaahi billaahi dhugumatti isaanitti ni dhufe rabbiin guddaan isinii kakate akkam jettani mu'akkidoota sadiini Muusaa Muusaan itti dhufe yaa'ee. بالبينات. Hojjawwan ifa galtuu taateen itti dhufe bilhujaji zaahiraa yaa'i. Akkasii mu'jizawwan ifa galtuu taateen hojjawwan ifa galtuu taateen itti dhufe yaa'ee. فاستكبروا. Asiin wanta oli tokkiituma gootee duuba ni boonani ni boonani yaa'ee. في الأرض. Aliin hadiyyaadha duuba biyyattii Misraa keessatti Ifriiqiyaa Afrikaa keessatti ni boonan ni boonani ani ibaadatillah irraa boonan yaa'ee baxru lakkee wanti naasii jedhan kan haa. وما كانوا. Hayyee kufri istikbaara jedhee jira. Wamaa kaanuu jaratti waan taane duuba. سابقين. Saabiqiina kanu dura dabra waan taane yaa'ee. Jarattiin kanu dura dabra waan taane jarattiin kanu dura dabra waan taane yaa'ee. Qaqqabneeti haayya to'annaa jala oolchine jechuudha. Haayya takka saabiqiina kufrillee warra du'u jira. Haa sanitti dabroo hin taane quruunni hedduu taate ta isaan dura kafartee jiraa mire akkasumatti halaakaa finnee mire inni kunis jira. Zaahirri immoo kama duraa santu irra bareeda. Haa. Fakullan. Fakullan jechuun cufuma isaanitu duuba damiina mata mufradaa goone kulla duuba jechuudha wa kullan yaa'i cufumaa orma dubbatamoo ta'e kanaatu duuba. Akhadnaa. Mafuula dura dabre akhadnaa ni qaqqabne duuba. Bidambihi. Dilii duuba balleessaa isaatiif jecha qabne balleessaa kulliitiif jecha yaa'i tanaaf mufrada godha yaa'i. Guutuu deebi'ee bar guutuu godha. Haaya. Haaya kurmaa isaa. Haaya takziiba isaa. Haaya faakadnaa kullan bizambii saniin qabna. Mee ono guutuu deebi'ee bar. Faminhum kullii sanirraa ni jira duuba. Man arsalnaa. Nama erginee jira duuba. Alayhi. Kullii sanirratti nama erginee jira yaa'i. Haasiban. Cirracheessituu nama ergineetu jira yaa'i. Qilleensa gaa cirracha dhagaa xixiqqishaadhaan nama tumtu jechuudha. Eenyu kuni orma Luut goona. Akkasani wa minhum. Wa minhum. Wa minhum kullii sanirraa ni jira duuba. Man akhadhathu. Man akhazatu seehatu. Man akhadhathu sayhatu. Nama duuba hiyyaase duuba. Isa qabdeetu jira kulli san qabdeetu jira yaa'i. Orma duuba samuudii fi warra madyannaa goota. Akkasii jarri lama duuba yaa'i. Wa minhum. Wa minhum. Isaan irraa ni jira duuba kulli san irraa ni jira. Man khasafnaa bihi. Nama isaan kunneetu jira duuba. Al-arda. Dachii keeysaan kunneetu jira qaaruun yaa'i. Gobanaa kanatti saayibban isaati yaa'i. Sabuma ifi wallaalee baxiraane yaa'i. Amantaa ifiitti gallakkisee iyyaala durriyyeete yaa'i. Wa minhum. Isaan irraa ni jira kulli san irraa duuba. Man aghraqnaa. Nama duuba nuti qarrayneetu jira bishaan keessa harurruudhe. Kunis qoomni Nuuhii fi qoomni Fir'aawnaa ta'a duuba. Akkasii kan nabi Nuuhii fi nabi Muusaan itti ergaman ta'a booda. Kana gahaa. Wa maa kaana Allahu. Nabi Nuuhin kan guduratti tufne sani gaa'e. Wamaa kaana Allah wallaa waan taane duuba. Liyadhlimahum. Lamee juhuudaa ka jennu sani liyadlimahum. Allah duuba waan taane. Ka isaan miidhu waan taane duuba. Ka isaan miidhu waan taane muriida lizulmiim ka jedhan sani yaa'i. Waan itti dalage kanaan baana duuba. Ani duuba ergooleedhaan gara isaanii erge duuba. Kitaabotiin irratti buuse duuba. Warreen isaan yaamun jechuun uzrii irraa fixuudhaaf jecha akkasii gara isaanii erge. Itti iyyaanii dadhabanii duuba akkamiin godhame mee isinuu gabroonni keessa yooti amala kana fide duuba mee maaluma jettan yaa'ee. Walaakin kaanuu. Walaakin ammoo kanaa jennu Kaanuu. kanuu jalatti inni ta'anii Anfusahum yadhlimuun. lubbawwan isaanii miidhoodha ta'an duuba kufrummarratti turuu fi kijibsiisuu ergooletiin duuba ma'aasawwan adda addaa dalaguudhan yaa'ee. Mathalu alladhiina. Mathalu alladhiina ittakhazuu. Mathalu alladhiina ittakhazuu. Wasfiin ajaa'ibaa yaa'i ka warreen godhatanii duuba wasfiin ajaa'ibaa jechuudha. Lal masalul ma'ruufu jenna. Makaanaa istimaaluhu jechuun amma mawriduu khaasan ka jennu kanaa miti jenna. Akkasii masalli khaaliqaa duuba ina tastiyaaratan murakkabu famasala yudaa walaa yunakkabu istiyaaraa miti yaa'i. Dubbiin kakkanaati siyaa galu duuba. Masalu alladhiina ittakhazuu wasfiin ajaa'ibaa ka warreen jechuudha godhatanii duuba garaibummaa keessatti masala fakkaatamoo. Min duunillaahi. Allaasitti ha godhatanii takkaa guddaa maallaatti kan godhatanii yaa'i. Awliyaa. Awliyaa jaalalloo kan godhatanii maabuudota kan godhatanii yaa'i. Kan jaalatan duuba kan irratti hirkatan hajawwan isaanii keessatti duuba jamaatota adda addaa ta'innaa lubbu qabeettii ta'innaa kan jiru ta'innaa kan du'e ta'innaa eenyummaa homaan taane nabiyyoota ta'innaa ergoolee ta'innaa maleekaa ta'innaa kamasalil ankabuuti yaa'i. Kamasalil ankabuuti. Akka duuba jechuudha wasii ajaa'ibaa duuba akka duuba saaphaphudhate yaa'i. Akka sabaphuu jedhaniiti yaayi. Takka waaroo jedhaniiti yaayi. اتخذت. Akkasan ankabuun takka wal alwaahidi wal jam'i wal muzakkari wal mu'annas ja'a jira. Watajma'u alaa anaa kibaabi wa ankabuutaati jedhaniini. Kanaafuu sharaaritti jedhaniini takka waaroo jedhaniini takka sabaphus ni jenna. Akkasani akkasaniiti yaayi. Isiin akkam kataate. Ittakhazat isiin sun kani godhatte duuba. بيتا. Mana tokko kani godhatte yaayi. Akkanaami manni isii kun faayidaa takka illee isiif hin kennu. Oowwa irraa deebisa. Hin deebisu qabbana deebisa hin deebisu. Hogguu roobe jechuu rooba irraa dhoorgaa dhiiru hin dhoorgu. Faayiduma takka illee hin fiduuf duuba. Laffaatiin laffaatiidha fayyumaa naga waan isiin fayyanne waan isiin dararre illee odoo dhiifte illee duuba. Akkasii kana godhatte duuba yaa'ee. وإن أوهن البيوت. Irra da'iifni jechuun manneen yaa'ee. لبيت العنكبوت. Mana duuba sababbuudhaati yaa'ee. لو كانوا Waan يعلمون. Wanni kun bineensi kun godhaturra hanga isaa laafaan jiru jedhanii ba. Law kaanuu ya'lamuun. لو كانوا يعلمون. Osoo ka beekan taanii osoo ka beekan taanii ittikaadni isaanii awliyaa godhatuun Allah sitti akka duuba godhatu jechuudha sababuuti mana yaa'i osoo ka beekan taanii dubbii tana yaa'i akkas goona taraa takka. Taraa takka لو كانوا يعلمون شيئا من العلم osoo ka beekan taanii لعلموا بهذا isa kana hin beekani sila. Numa beekan numa jaamte malee yaa'i إن الله إن الله الله. يعلم. يعلم numa beeka duuba. ما يدعون. Waan isaan gabbaran numa beeka yaa'i. من دونه. Akkasanii Allah asitti duuba. من شيء. شيء jechuu wanni isaan gabbaran suni waa irraa kan ta'e waa irraa kan ta'e yaa'i. Akkana gootanii taraa takka. Haayya akkana goota. Akkana goota. Bifa kana goota. Haayya xiqqoo heddummeessuu barbaada. Inni tokko isa kana. Inni tokko hoo. Haayya إن الله الله duuba يعلم ni beeka yaa'ee reefuma sulan godhe maadunaa kana. Isaan waan gabbaranii numa beeka duuba. من دون الله الله sitti من شيء waa takka illee hin gabbaranii numa beeka. Waan isaan fayyadu yoo jee malee wayii wa'uma gaasilaanii. Takka immoo إن الله الله يعلم ni beeka ما يدعون jechuudha. Dhiiroo jaratti maaluma gabbaranii من دون الله sitti من شيء wa irraa dhiiroo mee maaluma gabbaranii jawaaba kana wallaaleetii miti yaa'ee. Akka kana ta'a. Bareeda. Maal jette من شيء wa irraa gabsi maal baantu gaafa kan baanta? Eh? Eh? Gaafa naaf yaa wayinummaa dhiba. إن الله الله يعلم ni beeka ما يدعون waan gabbaraniidha beeka. من دون الله sitti من شيء شيئا waa takka illee gabbaraniidha beeka. Maal duuba shay'illee illee yoo taate maal faayidaa isaanii fiddi. وهو. منصوبة بالفعل قبله جتن بفسنين سنتا ومن الثانية للتبيين جتاني من الثانية للتبيين قوتا إلى كما تاتني وني شفتين والأباج لقو موصولة وأنه مفعول به من قول إليهم إن الله الله يعلم ni beeka ما يدعون jechuudha isitanan qaraani duuba wanni isaan gabbaran duuba من دونه الله sitti duuba waan isaan gabbaran يعلم ni beeka ما يدعون الذي يدعون waan isaan gabbaran الذي يدعونه هو waan isaan gabbaran beeka ba الذين يدعونه warreen isaan gabbaran isaanii beeka duuba waan isaan beeka duuba من دون الله sitti kan gabbaran san gartee من شيء wanni sun شيء irraa waanii ta'e gartee akkas gooda dubbiin akkanaati yaa'ee. وهو. Aya warri khixaaban gamaa تدعون jee garoos jira fakkaata. Aya jira sun khixaaba godha guusan khixaabuma jiraati haa. وهو. Wahuwa Allah duuba. العزيز. Isa hedduu injifataa ta'e sani takkumaan hin fassarame. الحكيم. Isa hedduu firdii godhaa ta'e sani jedheetuman dabre yooyee. وتلك. وتلك الأمثال. وتلك الأمثال. Yamma masalin ka jedhan kana mammaasa wantuuni jechuun duuba kuni jechuudha waswawwan ajaa'ibaa kuni yaa'i sun jechuun kuni hayya. نضربها. Isii tana nuti ni bayyansina duuba. للناس. Akkasii darbii tana olii tana yoo deemte ergatta gaa'ee ganda gurguddaa jira. Nadribuhaa isii tana ni bayyansina duuba takkaa'uu jechuudha ni goona takkaa'uu ni bayyansina duuba yaa'i hayyee qur'aana keessatti bilqur'aan qur'aana keessatti linnaasi. للناس. Namaafi bayyansine namaafi goona duuba namaafi taasifna duuba yaa'i haya. وما يعقلها. وما يعقلها jechuudha jeeyyaa'e isii tana waan beeku duuba. إلا. Amsaala keenya kana waan nuti bayyansine tana waan beeku waan beeku waan beeku waan beeku yaa'e. إلا العالمون. Warreen beeku malee waan beeku yaa'e warreen beeku malee alimtoota jechuun deema alimtoota malee waan beeku yaa'e raasikuuna jedhan san ilmii jedhan san garte isaan san malee caancuu waan beektu duuba malee beekte qabiirrotiin duuba yaa'e malee waa beekti jechuudha. Maal je gurbummaan kun wammaan anjoo kun siin galu jee isa gaafas badhu gabaata. Haaya wanta kana akka gartee jarri ittiin dhaqqabnetti haaya kinaa godhee oofila. Kinaa godhee oofee bar. Oofnaan haaya afaanummaan kiyya kun siin galu fakkaata jee fedha. Hin galu nama waa beeku beeka malee gaafasis bar hin beekan. Haaliqaa sanas wayi beekaare nama ulumaa'ota raasiftoota santu beeka jechuudha. Sani duuba ka fayyadamu isaan sani beekanii waan haaliqa ifii kana ni beekanii barbaadachanii haa. خلق الله. Akkasani dubbiin ijiyya bifa saniini deemta akkasii gabaabdumatti hin seene yaa'ii. Amma hedduu mawsuuluma sanittiin hedduu qaraarelleedha saniin haa dabalu jechuun barbaade. Isin naafiyaatti isaanima haftu iraaba isii as keessa sirreessatin jira. Sharicha kanarratti sirreeffamaa godheetin jira anis itti de'eetin jira. Haa istifaamiyyaatti isa haftu mazdariyyaan isa haftu afran kana keessa mawsuuluma gooteetuma qabatteetuma dabrimsii jedhatin jira. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. خلق الله. Mani maf'uul bi'uma goote duuba. Akkasii kan duuba jechuun sifuma goote min sheen sheerraa kataate siin sun jechuudha. Ayyee alladii yaduuna min duuniin suni min shay'in irraa katee jetteetuma bifa kana tashriishuu malee bifa kanaan ejjadhu bayi ja'atin jira. Aya wamaa yaaqiluhaa illa alaalimuuna malee waan beeku waan hanji'uu kana wayi galteefi jechuudha. Achiin deemiti hawaadha waan biraa odeessa yaa'ee. Silaan hogguu galuu dhabde amma anuma gaafatuu qabaa qaba sila. Anuma gaafatuu qaba itti hafarsee bara. Itti hafarsa jedhanii ijoolleen naa hima. Ijoolleen tun tokko tokko beektii bara. Aya. Ni galtiifamuu isaanii. Banaadha tola waan ta'eef. Kun akka malee baneemi akka malee baname waan ta'eef banaan isaa kara biraa deemti. خلق الله السماوات. Banaa aalimuuna raasikuuna billaahi ka jennu kana banaa kana banaa haaliqni bane kana yorde isii tanaatu kan haaliqni qaraayise kana yorde alaa muksin jedhamire maal jette alaa muksin jedhama haa waratalnaa tartiilaa jedha akkasi suuta suutan kadhayee wal qixxeesse kanaaf wanti sun si galte rushii jalaa qabdii mire inni rushii jalaa qabdi bar daftee boqoo ittiin galeete oguu boqootu rushii beektaa rushii خلق الله. خلق الله. Afaan oromootu beektu ati waan biraatu dubbata. خلق الله wallaa ni uume السماوات. Samawwan Allah ni uume duuba. والأرض Dachillee nima uume yaa'ee. بالحق. Haqaanii uume, haqaanii uume yaa'ee. إن في Hayyee, bilhaqii haqaanii uume jechuun kun yaa'ee hedduudha hasaa turree mi ammaan dura. Jarrama jiruun kun haalli faa'ilarraa ta'e yoo ta'e nutiin kun muhiqqii haala taane yaa'ee yoo mafuularraa dhufe hoo. Hayyee, uuman samawwanii fi kadachii suni haqatti saahiba haala ta'e yaa'ee hikmatti saahiba gorsatti saahiba gorsaa fi humna duuba gadi lallaalanii ittiin tooyidaa fi rabbii kana beekanii duuba jechuudha gaata kooniyyaa tanaan. Dubbiin kana. إن في ذلك. Akkasi dubbiin je'ee duba maanta muraaciyan jechuudha yaa'i fi khalqi amasaali ibaadii yaa'i dubbiin akka kana inna fi dhaalika. إن في ذلك. Maskuurii saniin keessatti duuba. لآية. Aayatan jechuudha jeeyyaay duba mallattoon jechuudha jeeyyaay guddoo taatetu jira, guddoo taatetu jira, mul'attuu taatetu jira, dandeettii Allaatiif duuba tokkichummaa Allaatiif duuba argamiinsa Allah irratti tan qajeelchituutu jira duuba tanilillan tanwina taazimaa jenne lilmu'miniin. للمؤمنين. Reefun tan caalimuuna jedhani. Onoo duuba jechuun mu'mintoota bijira qaama mu'mina jedhamu kanan jee kana keessatti kan ani naqe duuba ifumaa namichiif naquu miti yaa'ee gorsaa jira mu'mintoota. Gosa guddoo taate haa. اتل ما أوحي. Otlu duubaati qara'e duuba yaa Muhammadu qara'e qara'e yaa'ee. ما أوحي إليك. Jabaadhu, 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 jabaadhu. Hayyee, qaama mu'minaa itti fayyadama jee tafaayee masan. Amma sunoo nabicha isattichi deebi'e. إن الله أمر المؤمنين بما أمر بالمرسلين jee garsiise haa ta'u gamaa gamanaa walitti fidee egaa quba qabaatuun dhabdu. Maal quba qabaatta duuba wama ajaa'ibaati dubbiin yaa'i. Eenyummaa irratti dirqama jenneeti keenya. Otlu duubaati qara'i duuba ما أوحي إليك. ما أوحي إليك. Waan gara keetitti waxii godhame qara'i duuba. Ani duuba maquma hunda'uu yaa'i. Inna ta'ziima salaamaa jedhe. Waan gara keetitti waxii godhame duuba ogguu garii imaamni kun ogguu taaqiiraa ta'u jira. Ogguu garii ta'ziimaa ta'a maqaaman addaan beekan duuba. Hayyee, waan duuba gara keetitti waxii godhame qara'i yaa'i. Muhammaduu kiyya duuba maqaan dha'u guddaadha afaan umattuu natti ulfaata guddinni isaa yaa'i. Guddinni isaa himiinsumattuu natti ulfaata yaa'i. من الكتاب. Hayyee, ogguu qara'u kana gaa tadabburaan qara'a, tafakkuraan qara'a, ma'anawwan isaa kana beekate ahkaam irraa fudhata, haya muzaakaraadhaan akkasitti qaraasa akkatti qaraa jaayyaayi annabaan irratti qara'uudhaan jaaladha hogguu ifii qaroo kalimaata tanallee kaasetii waayyoo eeggadhee duuba qara'a hogguu namni irratti oofe duuba akaamumaa bichaan irraa fudhadha yaa'ee hogguu sannatti tolan jenneen. وعليك أنزل jeeri akkami sirritti qara jee itti ulfaattee bara gurbaa duuba hogguu kana natti tola yaa'ee. Haya, ma'aanumaa fi tadabburumaa bichaa seena bara tadabburri ma'aanaadha jenneen. كتاب مبارك ليدبروا آياته الأمر وليذكر أولو الألباب yaa'ee dubbiin kana. من الكتاب. من الكتاب jechuun aliin adiyyaa jennu kana hayyee kitaabarraa duuba waan gara keetitti wayii goone qur'aana baana sanirraa qarra'i yaa'ee adii goota zinii jansan haa. وأقم الصلاة. Hayyee, zinii rabbi warra rabbitti amane keessatti turuuf isaa jaayaa'ee وأقم الصلاة jechuun kamaalummaa fardan kaamilii jansani salaata dhaabi duuba yaa Muhammadu salaata dhaabi yaa'ee. إن الصلاة. Rabbii kiyya hogguu duraatu ittiin jiru duuba Muhammadii kiyya wanni sii galuu qabu ni galteefti jirti fakkaatti galtee jirti dhugaa baanaa. يا أيها الذين آمنوا آمنوا jaamil aranu amansiisanii wajjaa duraaniin qara'utti jira qara inaan jechuun maali wajjaa. Akkasii dubbiin jechuudha irratti turiidhaa mire. Jabaadhu jabaadhu salaata keessatti illee ala salaatatti illee ogguu duuba jechuudha ifumaaf akkaam irraa guurattu illee ogguu duubaa illee duuba ogguu wa'azi illee duuba ogguu muhaadara illee duuba ogguu qaraasiftu illee duuba Muhammadii kiyya jabaadhu haalumaa cufan jechuudha jabaadhu ogguu kana namaa gala. Aaya min al-ibil mu'aqqalaa jee. Tafallutan jee. Bar duuba wanni akka isaan jiruun beekuun dhabdu natti fakkaata. Yoo duuba jechuudha ijaa'ibatti gaayi wanni goote malee muzaakaraa goote malee wayitaa duuba numa yaa ajaa'iyyaayee akkasi bar. Tafalluta ta'a bar. Aayyee min quluubi rijaali jedhu. Aayya inna salaata rijaal kan je'ame isaan je'an kun bara nama ajaa'ibaati takka dhageesseef. Ati wama handiin irra irraatu seetaami. Rijaalun laa tulhim tijaaratu walaa bi'uun an zikrillaahi. Isaan je'an kun kabiraati. Inna salaata. Ati caaccuma tanaanuu ni jetta. Waaqimi salaata. Salaata dhaabi yaa Muhammadu duuba inna salaata. Inna salaata. Bar salaanni yaa'ee. Tanhaa. Nama dhoorgiti yaa'ee. Anil fahshaa'i. Sharmutummarraa nama dhoorgiti duuba. Isii boqqattuu taatellee nama dhoorgiti. Fi quwwati ta'liili goona. Wannummaan salaata dhaabi siin jee salaatatti si ajajuuf yeruma cufaa'u salaata salaatuu qabda sunnaa fi fardillee jabeeffadhu wannin an siin juuf yoo inna salaataa mire salaata dubartannaa nama dhoorgaanii faashaa jechuudha. Waan fokkataa ta'e irraa nama dhoorgiti duniyuu mokkortuu taate irraa wal munkarii waan shari'aa keessatti inkaaramaa ta'e irraa nama dhoorgiti. Ka beekamtii hin qabne kan shari'aan islaaminaan beeyne yaa'i. Tan irraa dhoorgee irraa nama fageessu san baanaa. Wala dhikrullahi. Akkasani duuba jeeyyaayi. Saayyee wala dhikrullahi. Bareeda. Wala dhikrullahi. مصدر مفعول مصدر مضاف للمفعول وللفاعل جاء جرة سينا مرة كون قبو akkasanii duuba jechuudha dubbiin akka kana yaa'i wala dhikru wama amma salaata kan hambisuu dhufuu deema ba haaya tanhaa min fashaa wal munkarii keessatti akkasuma wajji maa'izii fi namoonni adda addaa sharmuxummaa dalagee argamuun isaanii maalirraa hire munkarri tokko tokko garuma asaabotaa keessatti garuma qaama nagaa jennee mu'minuma aasii ka jennuun keessatti argamuun maalire jennee kaafna. Akkasii dubbiin jechuudha jeeyyaayee. Oshruwaa, tusu'aa, sumunu'aa, subu'aa ka jedhan sanii dhageenya. Akkasanii waylu lilmusalliin allaziina an salaatihim saa'uuna ka jahannamummaa ittiin sabatuu jiraa mitiire. Yogguu salaanni kun jechuudha qixa sirriitti yaa'i fedhinnaa isaa argate gara duuba jechuudha gabricharraayis gara duuba kaayyoo itti dalagamurraayis akkatti bu'e sanii bifa saniin hogguu argate dubbiin akka kana taayaayi. Haya. Wala dhikrullahi. Bareechetu si dhoorga jedhaa jiranii bar. Akkasani. Aayya soomanni wijaa'uun jeegaaf tokko. Khulaasaan jenne. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i wasawu ilaa zikrillaahi. Zikriin achii sun ammoo maali jennee kophaa keenya zikriin kun kopha kasii kuni. Haaya wala zikrullaahi. Wala dhikrullahi. Zikrii Allaatu duuba zikrii Allaatu zikrii Allaatu yaa'i. Zikrii Allaatu duuba masdarun mudaaf lilmaf'uul hogguu jenne yaa'i. Ati duuba jechuu Allah zakkaruutu jechuu ta'a. Akka kana takkaa immoo Allahummaanuu si zakkaruudha. Man zakaranii fi mala'in zakartuu fi mala'in khayru minuu jettee oofta. Man zakariin yoo fi nafsii zakartu hoo fi nafsii goota. Akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee. Zikrii Allaatu akbaru irra guddaadha yaa'i. Nama dhoorguu keessatti faashaa fi munkararraa nama dhoorguu keessatti duuba min ghayrihaa min axaa'ati jechuun ta'a Allaarra salaata dhiisee abbuma fedheehu caala yaa'ee. Gaaf tokko mee isin odeessuu jee waan jihaadumarraa'u caalu waan kanumarraa'u caalu waan zakarrallee caalu waan kanallee irree caalu. Waan kanarrallee caalu jee guutumatti zikrii Allaati jee lafa kaa'e. Jihaaduma dura waa itti wanni itti qixxaasu mustaxaa'ii ta'e danda'amaa ta'ee hin jiru ka jenne suni inni isaan bisu as lufu hin jenneere isa kana. Zikrii Allaatu irra caala yaa'ii irra guddaa jechuun wallaahu Allah duuba numa beeka yaa'ii waan isin dalaydan numa beeka irratti hin ulfaattu irratti hin dhukattu duuba waan isin dalaydan numa beeka kheyrii taatus kheyriin galata isinii galcha waan sharra yoo jette fasharrun jechuun jazaan isanuma ta'a.